dabaala keessan dhiyoo fi fagoon jenne gandi ollaa dhufanii jalaa fi gubbaa akkana guutanii aruusa keessan bareechaa jiranii. Ismaa'iliif Xayyibaan qorra jalaa baatan. Dawaa jireenyaa hospitaala kamii fudhattan? Ifii wal harkattanii kaafee maal laamtan? Warri hafan kun hangaran hin nyaatan. Fuudhaa kaayaabuu maaluma sodaattan? Hiyyummaa sodaa fuudha deessitanii? Illaatanaaf cinqii akaartanii? Baay'ilama rabbii akkuma beeytanii anaa isin duroobsaa jechuu san dagattanii. Allahu Akbar. Janaajjanan malee dhiirtii nutti hin dhuftu. Kun olaal Xayyibaan tana akka laallattu. Dhimoo isiitiin markaza keessaa gad hin baatu. Janaajjanaatti baay'inaan hayi dhiirtii nuus hin feetu. Bilooksi godha hin fadhu argaa teetu. Dhiirtii kan laallattu shamarran qajeeltu. Bar wanni niin jo'uuf addii takka takkaa jaalalaa laffixa. Gaafa mana galte maal wajji dubbata? Habiibtiin ala dhumte kaata. Namtitti mana wajjin jiraata. Booda ka'ii godhiinuu kadhaadha hiraata. Isii biyaa ka'ee bitatee kibriita. Kushnaa achi seenee godhate hiraata. Yoo akka tasaa jeen intal lafaa ka'ii nukkanne hiraata. Dura teessee jettiin ka'iitii godhadhu harkisi dhadhaabbata. An dubbiin danda'u naag akkanne shaanta. Isiin akkas jennaan isaafit dubbata ganaa ni sodaata. Yoo diin hin beekne jarri kun bartaata. Guyyaa diidhaanis godha maraata. Yoo diin hin beekne jarri kun bartaata. Guyyaa diidhaanis godha maraata. Laaftuudhaaf teessa barta jaraa qabsoon. Laaftuudhaaf teessa barta jaraa qabsoon. Nama meeqa ol kaatee itti dhoyitee caasoo ichin lafaan dhoyite barni beeytii jiisoo. Meeqa ka'isii biraa affeellatu bassoo. Yoo nama jallatte bar jarri fitina. Sii qaceellaan garuu jannatu duniyaa. Yoo qallaa taatee itti fufta gabbina. Anuu duraan qallaa hubaddaa jiran. Ideetiin jiraa hubaddaa miizaana. Namni hoggaa fuudhe hin argu qabbina. Ooguma kana nyaata baraddaa diyaana. Kanaafuu jedhan kottamee fuuna hanga yoommeef kophaa fuudha dhiibnee jibnaa. Kanaafuu jedhan kottamee ni fuuna hanga yoommee kophaa fuudha dhiibnee jibnaa. Akkana baga itti geessi Xayyiba bara hedduudha taa turtee bara kophaa. Ati mucaatiin ni qabdaa daba namni ragaa siif boo'u hin qabu hizaaba. Takkaa janaajjanteen beeytu adda addaa gurbaa. Namaa waliin beeytu rabbii wajji wal beeyta. Tanaaf bar Xayyibaa namuu si jaalata. Nama naamusa qabu namayyuu laallata. Ati bar qaaliidha abbaa fedhe jaalta. Gochi kee akkattuu si jalaa mul'ata. Gaariin gaarumaa fi rabbiin quraanaa dubbata. Ati gaarii taanaan gaarii akka keetii yoomuu nu markattaa. Gaariin gaarumaa fi rabbiin quraanaan dubbata. Ati gaarii taanaan gaarii akka keetii yoomuu nu markattaa. Xayyibaan jal jettee du'aayii godhatte. Du'aayii takkallee ustaazitti himattee markasa irraan baatu ni teessi jal jettee. Dubbachuun dandeessu bar maayikii banattee madaamiin ni loltiishooniif isii garte. Xayyibaan tun hedduudha rakkatte. Waa'ee sii ibsuudhaaf yeroo natti qaate. Ismaa'il nama gaarii harkatte beekadhu ammoo tuyte. Gaariin gaarumaa fi walii wal harkatte. Dhungoon gammachiise Ismaa'il Xayyibaa ta'e. Hin sodaatin Ismaa'il ganaa bartee taate. Jaalalli ta'e san haarii ammaan tana kun ulleen irraa banamte. Allahu Akbar. Jiraadhaa waliin umriin Wayyaa warra jalaa isa qottan. jiraadhaa waliin umriin dheeradhaa. Nuuf jiraadhaa waliin umriin nuuf dheeradhaa. Haasidaa fi histii halaala bakkadhaa. Bulti nama diiga shayitaanni badaadha. Waliin mammaramaa jaalala ibsadhaa. Jeettii Xayyibaa Tookaalii baransiin jaaladhaa. Yeroo takkanatti as siqimeesiin dungodha. Akkas jiinaa boola kisi sodaadha. Atis hin jiinin Xayyibaan irraa usbuu ansiin sodaadha. Namarratti akkana naan hin jiin an barsiin qaanfadhaa. Akkana. Naaf jiraadhaa umrii waliin dheeradhaa. As biran dabruwaanuu asittiin dhaabbadhaa. Yoon isin aarsi anti jaa'uufidha. Kun olaalammaa maayikiin hin qabadhaa. Waan na dhageeffataniif hunduu galatoomaa. Akkasii.